Guyyaan har'aa Maarchii 28 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootaatti guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa olee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Chaayinaa, Heewaan, Awustiraaliyaa, Doolaara, Indiyaa, Ruupii, Kaanaadaa, Doolaara, Paawundi Sterlii, Ameerikaa, Doolaara, Yuuroo, Kuweet Diinaar, Israa'el Sheqel, Bahareen Diinaar, Oman Riyaal, Joordaan Diinaar, Saudi Riyaal, Dubaay Diraam, Swiss Frankii kanneen kana fakkaatan meeqaan akka oolan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaa Waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanatti dhuftanii obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan chaanaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa gadi bu'ee moo ol ka'ee moo kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura gaaffii tokko nan deebisa. Innis akkas jedha. Diinaarri Joordaan 430 Dubaay Diraamiitti meeqata jettee obboleettiin na gaafatte. Dubaay Diraamiitti yeroo jijjiiramu diraama 2227 tuqaa saantiba 25tti jijjiiramaan sin jedha obboleetti kiyya. Akkasumas baankiidhaan ergachuu wayyamoo karaa Dubaayitti ergachuu wayyaa jettee na gaafattee jirta obboleetti kiyya. Gara Dubaayitti yeroo tokko ergiti akkasumas karaa baankii gara biyyaatti ergadhuuti kan sii wayyuu filattaan sin jedha obboleetti kiyya. Malee kana wayyaa sana wayyaa siin jechuun danda'u ammaa fi gaaffiin keessiif deebi'eera jedheetanii yaada. Akkasumas obboloonni Joordaan irraa nama maallaqa ergu yoo beekte akkasumas Kuweet irraa nama maallaqa ergu yoo beekte jettanii obboloonni na gaafattanii asumaan deebisaa biyyoota hundumaarraayyuu nama maallaqa ergu hin beekuun isiniin jedha obbolaa kiyya. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru tokkoffaarratti kan argannu Chaayinaadha. Chaayinaa Heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 75 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Chaayinaa Heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 40 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa Heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 72 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa Doolaarri tokko 131 tuqaa saantiba 95 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Awustiraaliyaa Doolaara tokko 110 tuqaa saantiba 20 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa Doolaara tokko 103 tuqaa saantiba 39 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa Ruupiin tokko 2 tuqaa saantiba 02 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Indihaa Ruupii tokko 2 tuqaa saantiba 02 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indihaa Ruupii tokko tuqaa saantiba 61 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa Doolaarri tokko 138 tuqaa saantiba 02 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Kaanaadaa Doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 45 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa Doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 30 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Paawundi Sterliidha. Paawundi Sterliin tokko 254 tuqaa saantiba 40 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa Baankiidha. Oromiyaa Baankiin Paawundi Sterlii tokko 211 tuqaa saantiba 38 sharafaa oolee jira. Awaash Baankiin Paawundi Sterlii tokko 207 tuqaa saantiba 57 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Paawundi Sterlii tokko 199 tuqaa saantiba 43 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa Doolaarri tokko 191 tuqaa saantiba 80 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa
Oromiyaa baankidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 156 tuqaa saantiba 99 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 32 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 02 sharafaa oolee jira. Yaanu yuuroodha. Yuuroon tokko 221 tuqaa saantiba 09 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankidha. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 182 tuqaa saantiba 80 sharafaa oolee jira. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 55 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 19 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 622 tuqaa saantiba 84 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 489 tuqaa saantiba 83 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el shekel tokko 61 tuqaa saantiba 08 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko 508 tuqaa saantiba 30 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Omaanidha. Omaan riyaalli tokko 498 tuqaa saantiba 84 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Swiss frankidha. Swiss frankiin tokko karaa Oromiyaa baankii 199 tuqaa saantiba 97 sharafamaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Swiss frankii tokko 188 tuqaa saantiba 44 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 270 tuqaa saantiba 49 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 11 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 10 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saawudii riyaala tokko 42 tuqaa saantiba 05 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 78 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 52 tuqaa saantiba 22 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 44 tuqaa saantiba 04 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 95 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 67 sharafaa oolee jira. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessan firoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.